Udambaan saayinsii handhuura magaalaa Finfinneetti eebbifame haala baay'ee ogummaa ajaa'ibaatiin kan ijaaramedha. Udambaan kun lafa hektaara 6.78 irratti kan qubate yoo ta'u, haalli ijaarsa godambaa kanaa bifa geengoo kan qabu kalaqnii fi ogummaan dhala namaa kan dhaabbii hin qabne kan dhalootaa dhalootatti darbu ta'uu isaa fi ogummaan dhala namaa kan walirraati hin cinne ta'uu isaa fi agarsiiftudha. Dabalataan godambaan saayinsii kun biyyi keenya Itoophiyaan guddina ariitii ajaa'ibsiisaa agarsiisaa jiraachuu ishee illee kan ibsudha. Godambaa kana waan hedduutu addaa fi waan raajii isa taasisa. Wantoota ajaa'ibsiisaa isa taasisan keessaa gamoo gurguddoo lama lafa bal'aa irratti kan qubatee fi dhibba keessaa harki 80 kan ta'u kutaawwan isaa keessaa biqiloota biyya keessaa 4,000 olii fi abaaboowwan mimmiidhagoo garaagaraatiin kan uwwifame waan ta'eef magariisummaan isaa baay'ee ajaa'ibsiisa. Udambaan kun bakka dhaabbii konkolaataa yookaan paarkingii kan qabuu fi daandiiwwan waan ta'eef humna ibsaa aduurraa maddisiisuu danda'a. Akkasumas humna ibsaas ni qusata. Udambaan yookaan muuziyeemiin aartii fi saayinsii kun kaleessa har'aa fi boruu keenya walitti fidee saayinsii bifa aartiitiin dhiyeessa. Akkasumas aartii karaa saayinsaawaa ta'eetiin qoratee muuxannoowwan ajaa'ibsiisoo fi ogummaawwan haaraatiin bakka tokkotti dhiyeessa. እጅግ ድንቅ የሆነ የሳይንስ ሙዚየም በአዲስ አበባ እምብርት ከፍሬንድሺፕ ስኩዌር ቀጥሎ ተከፍቷል። ከሙዚየሙን ባሻገር የአርቲፊሻል ኢንተለጀንስ የኢትዮ ቴሌኮም እና ኢንሳ በጋራ በመሆን እጅግ ውብ የሆነ ኤግዚቢሽን አዘጋጅተዋል። Baay'ee ajaa'iba kan ta'e godambaa saayinsii handhuura magaalaa Finfinneetti paarkii cinatti banneerra. Kuni godambaarra darbees waan hedduuf tajaajila. Dhaabbanni Itiyoo Telekoomii fi Insaan yookaan eejensiin nageenya odeeffannoo waliin ta'uun agarsiisa yookaan egzibiishinii miidhagaa ta'e kana qopheessaniiru. Naannoo miidhagaa kanaa fi agarsiisa akkasii kana biyyoota birootti argaa waggaa dheeraaf hawwaa kan turre har'a biyya keenyatti argachuu keenyatti hedduu gammanneerra. Ergaan koo inni ijoon bakki kun iddoo ijoollee keenyaati. Daa'imman keenya viidiyoowwan garaagaraa karaa foddaa televiiziyooniidhaan argaa kan turan qaamaan arguun qaqqabachuun hubachuu kan danda'anidha. Haalli kun hubachuu akka danda'aniif haalli uumameera. ልጆቻችን በቪዲዮ በፊልም ቨርቹዋል የሚያዩዋቸው ነገሮች በአካል ለማየት ለመንካት የሚያስችል አውድ ተፈጥሯል። ኤግዚቢሽን ምናልባት ለ15 ቀን 20 ቀን ክፍት ነው ይቆያል። አገርሲምኒ ኩኒ ተሪ hanga guyyoota 15tti banaa ta'ee turuu danda'a. Kanaaf maatiin hundinuu ijoollee isaa fidee akka agarsiisu ofiillee akka daawwatu amaanaan jedha. ሁሉም የሚችል ቤተሰብ ልጆቹን እያመጣ ራሱም እንዲያይ ልጆቹንም እንዲያሳይ አደራ ማለት ፈልጋለሁ። ልጆች ትናንሽ ነገር ኢንስፓየር ያደርጋቸዋል። እዚህ ውስጥ በርካታ ነገር ሲያዩ
የትኛው እነሱ እንደሚያነቃቃ ስለማይታወቅ ቤተሰቦች ጊዜ ወስደው ይህ ቦታ ቀኑ ሙሉ ክፍት ነው እየመጡ ማየት አለባቸው። ኢጆሎኒ ኬኛ በካ አከሲ ራጂ ተኤ ከነ ኢላላ ዮ ጉደተን ዋ ከለቁፍ ዮካን ዋ ኡሙፍ ኢትዮጵያ ፎዮፍቴ ኡሙፍስ ከን ኢሳን ከካሱዳ ዳይመን ኬኛ ዋኑማ xixiqqootu isaan ajaa'ibsiisa waan ta'eef iddoo kanammoo waan hedduutu jira. Kanaafuu isa kamtu akka isaan ajaa'ibsiisu hin beeknu waan ta'eef maatiin daa'imman isaanii fidanii daawwachiisuu qabu. Bakki kun guyyaa guutuu banaadha. Manneen barnootaas barattoota isaanii fidanii daawwachiisuu qabu. Dhaabbileen garaagaraas arguu qabu. Bakka kanatti agarsiifni agarsiifamu waan hedduudha. Agarsiisa waa'ee qonnaa, waa'ee albuudaa, tuuriizimii, waa'ee indaastirii fi kanneen biroollee hedduu of keessaa qaba. Dhaabbilee hin tuqne hin qabu. Baay'een keenya kan irraa barannu, kan ajaa'ibsiifannu, tarimmoo yaada yoo qabaanne immoo kan walii qoonnuudha. የማይነካው ሴክተር የለም። ብዙዎቻችን የምንማርበት የምንደመምበት ምናልባትም ሀሳቦች ካሉን የምናጋራበት ቢዝነስ ሀሳብ ያላቸው ሰዎችም እዚህ ካሉ ስታርታፕ ከሚያቀርቡ ህጻናት ጋር በመሆን በመተባበር የጋራ ኩባንያ የጋራ ቢዝነስ የሚፈጥሩበት አውድ ስለሆነ ኢትዮጵያውያን ይህን እድል በስፋት እንዲጠቀሙበት ማሳሰብ ፈልጋለሁ። ያደ ዲነግዴ namoonni qabaatanis namoota as jiran waliin ta'uun bakka itti diinagdee yookaan dhaabbata mataa ofii yookaan dhaabbata waliinii bakka itti uummatan waan ta'eef Itoophiyaanonni carraa kanatti akka fayyadaman hubachiisuun barbaada. Ani baay'ee gammadeera. Kanaan dura Dubaay fi Chaayinaatti waan argaa turreetu biyya keenyatti arguu dandeenyeerra. Kanaafis Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Itoophiyaanonni baga gammaddanii dhuftanii bakka kanatti akka barattan, akka barsiiftan, ijoollota keessan akka ajaa'ibsiiftan, akka gammachiistan, yaada waliif akka qooddan amaanaan isiniin jedha. Galatooma. ኢትዮጵያውያን እንኳን ደስ አላችሁ። እየመጣችሁ በዚህ ስፍራ እንድትማሩ፣ እንድታስተምሩ፣ ሀሳብ እንድታጋሩ፣ ልጆቻችሁን ኢንስፓየር እንድታደርጉ አደራ ማለት ፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ። በመጀመሪያ ደረጃ ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ እንደዚህ አይነት በዓለም አቀፍ ደረጃ ተወዳዳሪና እጅግ ድንቅ የሆነ የሳይንስ ሙዚየም በመከፈቱና ለአገልግሎት ዝግጁ በመሆኑ ለሁላችንም ደስታ ነው፣ ኩራት ነው። እንኳን ደስ አለን ለማለት እወዳለሁ። duraan dursee godambaa saayinsii akka addunyaatti dorgomaa ta'e kan argachuu keenyaaf eebbaaf ga'ee hojii eegaluusaaf uummata Itoophiyaa maraan baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Kuni hunda keenyaaf gammachuu kan nu boonsudha. Irra deebi'een baga gammanne jechuu barbaada. Bara kana irra caalaa dorgomaa ta'uuf dhaloonni dhufu biyya isaa irra caalaa guddisuuf jijjiiruuf akka addunyaatti dorgomaa ta'uuf godambaan saayinsii akkanaa waan hundarra qabeenya guddaadha. Qabeenya kana immoo gara firii qabeessa ta'etti jijjiiruuf dargaggoonni daa'imman kennaa uumama isaanii gara qabatamaatti gara firii qabeessatti jijjiiruuf bakki kun bakka baay'ee barbaachisaa fi ወቅታዋል። ወጣቶች ህፃናት የራሳቸውን ተሰጥኦ ወደ ውጤትና ወደ ለውጥ ለማምጣት እጅግ በጣም ወቅታዊና አስፈላጊ ማዕከል ነው። የሳይንስ ሙዚየም አጀማመሩ በጣም አምሯል። ይኸው ዛሬ ትልቅ አህጉራዊ ኮንፈረንስ ተጀምሯል በአርቲፊሻል ኢንተለጀንስ አስተባባሪነትና መሪነት። godambaan saayinsii kun jalqabni isaa baay'ee miidhageera. konferensiin biyyaalessaa guddaan jalqabeera. qajeelchuma artificial intelligensiidhaan akkasumas agarsiifni garaagaraa banamaniiru. kunis waa'ee saayinsii, waa'ee uumamaa, waa'ee dhaloota egeree dorgomaa ta'uu isaanii kan ibsu bakka itti beekumsii fi ogummaan itti burquu fi iddoo itti kalaqa walirraa baratanii fi akkasumallee bakka itti dandeettii keenya itti ibsinuu fi dorgomaa ta'an waan ta'eef jiraattonni magaalaa Finfinnees ta'e kanneen biroos daa'imman, dargaggoonni, qorattoonni garaagaraas maatiin daa'immanii godambaa saayinsii kanaaf xiyyeeffannoo kennuun akka itti qophooftan teknooloojii kanatti akka fayyadamtan isiniin jedha. baga gammanne yeroo gaarii nuuf haa ta'u. galatooma. የበለጠ አቅማችንን የምናሳድግበትና ተወዳዳሪ የምንሆንበት ስለሆነ የነዋሪዎች የአዲስ አበባ ነዋሪዎችም ሆነ የተመራማሪዎች፣ ህፃናት፣ ወጣቶች፣ ወላጆች ለዚህ ትኩረት በመስጠት ኤግዚቢሽኑን በመጎብኘት ይህንን የተዘጋጀ የቴክኖሎጂና የእውቀት ማዕድ ለመጠቀም
ሁላችሁም ተጠቀሙበት፣ ተዘጋጁ። እንኳን ደስ አለን። መልካም ጊዜ ይሁንልን። አመሰግናለሁ። dhumarratti aangawoonni mootummaa garaagaraa fi keessummoonni adda addaa agarsiisawwanii fi kalaqawwanii adda addaa daawwataniiru.